ሶስተኛ ቅጣት Naa'olii bira jirtaa? በቆፎ መጨፈር ነው። ተነገ ወዲያ ረመዳን ስለሆነ ሱሬን sirbitee iftaan ተውበት። Guys, double tap. Eenyu? Double tap. Ati eenyu wale tanashi. Morma ablee natti hin keessu. Ablee maal qaasi kaasii adabaasi moodhee si adabaara fira qaba. Dheengatee kofoo jiinsii akka jiru gurguree fixe guyyaan live irratti kofoo jiinsii hin beesan. Guyyaa lamatu hafee sirbii siin jedha. Guys, aannan nama tola tolu. Fakkiin tokkochi gahaadha abbaa feene ashannamne jenneetiniin si faarsaa olle baraati Amboo keessa deemteetiniin dhugaa Garmaa. Foddaa jabaa fi jaalallee jabduu qaba jennee. Maakii, Aslii, Raachii, Garmaamu tola. Oshi. Garmaamu Joon tola. baate. Ciao. Hamzaan biraa bahi jiraanii ka Hamzaa maal achii godha nuti mana keenya cufnee nama jala deemna bidaa taamochi. Yimxaa yeefalla geessamu. Maal ufsaltan akkaawwantii bantanii nu kenitanii seetanii ushoota. Naa baluti kan nu barbaade nutti haa dhufu nama jala deemnu. Kootu jedhanii. Likkii isinitti himan malee ulfinnan beektan isin uummanni dhumaan kun. Kootu jedhanii as. Isa arfattu yoo mana kee cufadhu deemi namaan jettu. Hamzaan bayi biraa jedhanii maal achirraa godha. Yoo xiqqaate nama 3000 as jira dhufanii waan qaban haa gargaaranii. Ushoota. Aanaan likkii keessan isin beekaa bar ilmaan haadha raawu. Kootu jedhanii warri koomentii afaan keessan hin banina. Waan nama aarsa. Nama amma as jalatti arraba jechuudha. Ta'uu qabda warri koomantii dhugaa nama aarsa. Bayii jedhanii Hamzaan bira. Maan kamaan yaasnnaa noo nuti mana keenya cufannee mana namaa dhaqnu. Yoo xiqqaate nama 3000 as jira makii jala jira namni raachuu jala jira ana jala jira push godhan allaqe. Nama 10 15 qabatee mana jira godha Hamzaan wuxuu jedhanii kootu haa dhufu. Ka barbaadan koottaa. Isin kennuuf fixanne tapha beellamaatirra turre. Bakka araadaa tayaa kootu yaani aliyyiin. Ebaluun bira deema. Ebaluun bira deema. Kootu bakka. Waan biraan qabnu sagalee taanee fi waliin push goona bakka allaqe. Ay gabaachuu mandee araadaa ta'e malee isin. Wallahi waan nyoo namaan qabnu nuti. Warri as jiru kun yoo dhibuma takka takka illee darbe waatu ol fooyyaya. Kootu jedhan eegaa jirra. Reefillee itti ergadhee dadhabee mucaa finne baar. Kiftaamochi. Hamzaan biraa bahi jedhaani Aliyyiin koottu jedhaani. Maali ummata kayrii sharrii itti fakkaatu ummanni hoolaan kun jedhaa bara. Hoola. Kuun hin kolfa. Kuun dhugaa jettee jedha. Kuun na arrabsa. Yaada kam keessaa fudhadhamu? By the way, isinitti hadhaaya malee an dhugaa isiniin jedhaan. Dhugaa isinitti himaadhaan. Ufii isinitti hadhaa'uu danda'a. Amma kunoo nama baay'eetu as jira. Namni kun yoo kumuma takka takka kenne haga tokko ol gaffa. Isinitti hadhaa'a garuu isin dhugaan. Isinitti hadhaa'a. Isinitti hadhaa'a. Waanyoo na seetan ammaan. Bakka carrishaallee ምንም የለም. Kadhattu warri jedhu immoo bara isin xuddansa galgalaatiin na kadhataa jirtani. Eechi deemi jechuun kadhaa dhaba. Bidaa taamochi. Ani muka hudduutti isin naqaa jira maal isin kadhataa? Aslii bakka dhiisii ante. Maaliif dhiisa goota baran? Bakka na rabsiin Ni na kenni akkas jettee waliin na rabsiin. Ne uci Jecha maal kana nechi? fayyadamin jedhan yeroo meeqa gorsa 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 Ano ani yeroo meeqa hime? Shame እየያዘኝ ነው እንደ ልጅ። Rabbi jedha Aliyyi kootu yaani bannaatachu. Jecha akkanaa hin የት አለ? fayyadamin ante nama guddaa mitaati murriidhaan. በዛ ላይ ረመዳን ይገለ ማን ታስገቦፍታት? Gorsa gorsa Abbaa foonaa jaarsi bar bastarjina ፈነዳ በር jaarsi foonaa dhaqu. ማን ተረጋጋት? Hin jiru Aliyyi. Umurii gara waaqaatti deebi'uu qabdu irratti akkas bakka wasallatuun kun gaariidha. Ee. Foonaa dhaqu. የሚያከብረኝን ሰው አከብራለሁ፣ ማያከብረኝን ሰው ሙክ ሁዱት እነቃለሁ። Garuu shi jecha immoo amma arrabsoon gaarii jira. Waslaattaa, duuriyyee, qilleetaan maam jettee na arrabsitu? Arraba akkasii jedhe kaan arrabsu kanatu hudduu isaan laalessee dheessanii badan. Isa immoo Amaariffaan jettu sanaan Tokkummaa deebisanii waan nama barreesse jechuu kanaan danda'u. gizee ati naa kan ittiin boodan dhaqee kan akkas dubbiin. Isa እናታችሁን ምናምን jettu jechuun isa dhiisi maaloo asli. Ishi Hin dabbaraa. hin dabbara foon haadha koo. Hin cannaqa ani nan cannaqa mamma. Atticcana. Hin beektan. Asli kan amma dura Oromoon sii kan itti yoo siin jechu jiran. Wallaahi. Yaa jara keenya asli nama fidiitee haa taphannu. As koottu, as koottu. Eenyu fida? Si jaalachuu Mubaarak maal eenyu? Yaa jootee, yaa jootee, dafteen kaatuu gittimitti goote. Yaa jootee, yaa jootee, dafteen kaatuu gittimitti goote. Yaa jootee, yaa jootee. Mubee Mubee Aliyyutti dabaltee waan fedhe. Eenyuun? Mubaarak. Aliyyu. Alii tadawwala qaba. Qoy dabaluufi. Manni Ila nurtee ta'u beellamaatu ture reefu hoggaa keessa qabnu. Warra as jiru kan akka hirmaatan goona jennaan didan bar. Ara mubee Warri ati buloo goote guutuu mana haadha. dirgam godhanii jiran waan ta'eef please waliin arrabsiin as jalatti. Eenyu Warreen biloo godhe? Maakii maal jette? Dhiisi, dhiisi, bakka aslitti asliin warra ati achi jalatti arrabsu jiru natti fakkaata buloot gooteeti mana kanatti immoo qiyaamaa buusaa jiran. Please dhiisa, arraba miira keessaa ba'an hin jaaladhu dhugaa. Iyyeen Kun dirree hiyyeessa qiyaamaatiin. Subscribe $6 gochuu hin dandeenye jalaa comment hidhe bar. Hiyyeessaaf dhuufuun waa tokkuma haa yaatu dhiisa albaatu. Subscribe akka nama gootee arabsu. Follow walitti Maa qabdan eessan seensiree $6 qabdu hundi isii of keessa albaati. Inni dhufu jedhee waya dawalee gaafadhan dhufu Comment jedhee. Subscribe irra deebise jira. Annaa duuba ani ati abbaa kiyya waan ta'eef an tasaqaayya'uu hin qaba. Jalaa hidhi comment. Arabni jira naannoo gaatti. Baran. Asii immoo makii arrabtu. Usi makii jedha. Waachoo xibratti immoo arrabsaa jiranu. Maafan si yaadannaqaa jira miti, maanan dhageessu, si yaadannaqaa jira miti. Ana moo? Ummata wallahi waliin arrabsu. Sodaati. Qiraachi. Biu biu. Ati Hello. uummata fixxe muteiidhaan. Salaam alaikum. Bum bum. Muteiin nu fixe raachee. Akkam nagaa, alhamdulillah. Nama gara 3,500 4,000tu jira. Kottu jedhiin aliyyiidhaan mana ajaraas illee waliin haa taphatu. Gurbaa muteiin fixxe uummata. Hello. Bum bum. Hello. Raachuu, Makii fi Asliin eegaa jirani. Nama 4,500 4,000 waan akkasiitu hin dhabamu. Ee, nama 4,000. Akkasuma Aslii bilbilaan jettanii Oh. kunoo bilbila irra jira. Kottaa, kottaa. Hin qabnu kan waan kennu, tapha beellamaatu ture reefu adii kennine waan qabnu maal kenna dhayinee. Waan kenninu hin qabnu bara amma rakkoon sani. Nama Yoo dhabdanis kadhachuuf isa kadhatan. Yoo dhabdanis ummata waamaati itti beeksisaati kottaa. Taame gaaf. Sagaleen kan jiru maki. Jara keenya waan keessaa qabdanuu kottaa dhaqaatii. Ayyee. Ayyee. Sagaleen kee jiru maki. Nama 1900tu achi taa'ee isin waamuu jira. Koottaa jedhamtaniittu kana. Dawwal jettanii dawwaleera. Ol kaasi sagalee. Ayyee kun ola. Sagalee kee sagalee ol kaasinaan jedhanii sagalee kee ol kaasuufani waamicha godhi foon maageeti. Elaa ol kaaseera laa. Elaa. Maakii ji, Mubaarik ji, Abbaa Abdii ji, arraan tana ijoolleen teenya gartee tani fooloo hedduu qabdu beekamtuun arraan tana wallisaa keessan Aliyyii Saabitiif dhaabbachaa turtanii haga ammoo bakka xumuraa kanarratti yoo bakka kana jala dhuftanii isa ol kaaftan wanni takka wanni isinirraa irra ta'a hin jiru. Uummanni Oromoo daranuma isin jabeeffata. Argitee maaliif Aliyyii Saabit qabsaawaa Oromooti. Aliyyii Saabit walliftoota Oromooti. Aliyyii Saabit cinaa dhaabbachuu wallistoota keenya hunda cinaa dhaabbachuudha. Kanaan isin beekan uummanninis. Kanaafuu kabajaadha bakka kana yoo dhuftan waa takka rakkoo hin qabu. Amma huccuu jijjiirrachuu jira. Hedduu isin jaalannaa galatoomaanaa. Yoo dandeessan koottaa. Asliin keenyaas haa dhufu abbaa abdiitiis. Ijoolleen asliin Deemtee jedhan as eegaarsa. Ammallee nama isaa fidee bakka sana hordofee gaariidha. Mubeenis maatiin keenyaas hundinuu as koottaa. Hundi isaanii Mubee kiyya na dhageessaa? jedhanii haa barreessan jedhiin. Ana Akka ala abbaa biyya ustaaz gaddaa. Hamzaan I'm serious. Ittiin ittiin Yalla bakka. deeggartoonni alii kanarra. Maali qoy? Sagalee kee dhageessee jira. Sagalee kee dhageessee jira. Aloo aloo. Aloo. Ayyee Ustaaz Hamza assalaamu alaikum. Amma laal. Dhagaan jira iyyee. Warri tiktookii kun kudii qabaaban. Dhagaan jira Ustaaz Hamza. Sa'a takka booda sitti naan jedhanii fuutanii deebitti dhaqe jennaan laphee isaa naa banee laayit irraa baachaa naa bareechaa jiraa deebiin. Dhage. Aywa. Ustaaza ani hin jenne walla isaa tokko qofa isaa tokko booda namni kan jenne an kijiban beeku dhufee kaleessa baqa ilaamee wallaan irratti dubbachuu jirtu waan ta'eef nan dhufa dhufuun koo waa fayyada taanaan nan dhufa xiqqoo sii tapha beellamaatu ture tapha beellamaan sanaa taphachiisaa ture Fuwaadiin. Maa kophaa kee taphachiifte hin jirru nu. Qeen dubbadhaa ri'an. Qeen dubbadhaa ri'an Nyaanni dubbadha malee. dubbadhaa sagalee naa ta'e bannaati. Miskiina baran firan qabu. Way. Dawwali ofii keetii jettee kaatee ol qabee jettee kaatee. Obboleessoo bakka Maal ayyee. seetan amma? Oggu takka maal seetan laal nuti achi dhayine yoo nuti achi Dhagahaniiru yoo bakka keessaa hundinuu qabanne dhagahaniiru kalaas nagaatti ishee. oggu takka na dhaggeeffadhu gaa Ayyee. dhaga'uu fi bara. Waan dandeessan. Ayyee. Mubee na dhaga'u jirta. Ayyee. Ulfaadhaa. Mubeen silkii dhagaa jira. Kottaa waan dandeessan godhaa jedhamtaniitu kalas. Dhaggeeffadhaani warri mana cufinaan jettan na dhaggeeffadhaa. Wanna mana cufus wanna naan godhu takka hin jiru. As biratti hubadhaa dhaggeeffadhaa. Namni tokko illee mana cufinaan jeef hin cufu. Yooniin natti tole qofan cufuu danda'a. Isin galee miti. Garuu wannan cufee wannan godhu wanna hin jirreef kan inni hin cufu jee usee taa'u jiru. Tokkoffaa yoo Aliyyiin amma nu biratti as gastii seene yookiin nu afuriin nu waliin taphate warri nu jala jirus warri aslii jala jirus warri raachuu jala jirus giiftaroonni ijoolleen jirtu namni tiktookii Aliyyii gaa namni hin beekne jiraachuu danda'a. Asumaanuu akka akkasumatti puush godhanii tooppii akka qabatan goona. Yoo nuti asii baane immoo achitti teenye isuma laaluu qofa malee faayidaa hin qabuu fi mana hin cufne innee teenye malee waan biraatiif miti uummata keenya akkas hubadha. Yoo as dhufe immoo tooppii akka qabatu anis asliinis mubeen hundi keenyaa godhuu dandeenyaa fi malee akka hameenyatti fudhattanii dubbii achi geessanii as fiddanii nama waliin hojjetina. Sirrii miti kun. Isin galee miti akkasitti hubadha. Ay, Oromoo. Girrigirrii jaalattu bara. Maal isin wayya qoy Oromoo? Ani hin jaaladhu amma girrigirri. Maa girrigirrii jaalattu qoy akka sabaatti? Please. Maalidha qoy girrigirriin? Yoo achi dhee bar wanna goonuuti hin jirre bar maan hubanne qoy wan an amma bahee yoon hin deeme siree kiyyarra ciisee Afaan tokko tiktookii dubbattu tiktookii ilaaluu malee wanna takka wanna Kanas godhu mee Dr. Naafiyaa yoo as Dr. Naafiyaa argitu tokko ni Dr. Naafiyaa tokkotu haasa'uun dirqama kanarratti. Yeroo gaarii naa qabadhaa jara keenya. Cufadhu goota. Baheera warra jirtan. Yaa moo Warra bayyee jirtan Mubaarak. Cufadhu. Cufadhu deemi. Ayyee Mubaarak goota kiyya ishii. Yaa Mubaarak liivii cufate. Asli komentii cufate. Tokko maal naan Makii jedhe yaada seetanii kennate. koomantiidha. Cal jedhe ati. Cal jedhe ati raachii nafxanyaa ilma tasfaa'ee naan jedhe. Ay Oromoo. Oromummaa koo fudhattanii wayyaa. Oromummaan bar Oromummaa kana miidhagummaadha. immoo silxaana gootan barfoonaadha. Fudhaa si jamaraan ishiin haashaadhayyuu. Qoyi ani qoyi maaliif na arrabsitan sa qoyi ani naaf hin galle. Waa'ee Oromoo irratti okay hin arrabsama. Garuu waan bira irrattis na arrabsuun koo mirga hin qabdan saniifuu maaliin godhaa? 1 2 3 4 eessa jiramee seetiin Ani girigiriin jibe funaadha. Girigiriin cinqii jibe. akkasii. Sa'a meeqa qabu? Fee taphate bar namni ni arkaa bar namni isa nagarillee ni arkaa bar. Asli. An bara amma Kan wayyu maal seetan? isaaf yaadaa jira. Kan wayyu Amma bari warra isa fakkaatu ayyirii itti qabaa jira. Ani maal barbaade beektaa? Takka jooyin as godhee nama kana hunda guurratee nullee mana cufanna jedhee yaade beektaa? Amma warra isa fakkaatee haasa'u santu ayyiriitti ayyirii qabaa jira. Nummoo warra afaan haasa'u kana waan aliyyitti hinaafnu fe'aa jira. Rakkoon jiru sani bara Oromoo waan hubatu. Nama afaan hin dubbatu kana hinaaftu fe'a amma namni. Sila amma as dhufe laal nama 1800tu jira. Silaa bareedaa bara amma sila as dhufe. Abboo 1 million barbaachisa. Tooppituu galuu fi Abboon maaliif hin dhiisee ba'a? Akkaawuntiin kun kiyya bara. Kiyya miti akkaawuntiin kun yoon dogongoruu baadhe. Amma jara keenya dhugaan dhugaadha. Dhugaan ilmoo rabbiiti. Tapha beellamaa asirratti waan warra geemii taphatu goone goone abbaan feetan dhaara abbaan feetan dhiisa. Leenca namaa kenninu kennine. Kasaniin alaa ina nuti siddatanyaadha. Rifuujidha afaan Oromoo yoo beektan. Bakka leenca Rifuujii finnee kenninu hin qabnu. Rufuujii miti. Si galee? Rifuujiidha. Please Asli warri rufuujii waan miti afaan alii Oromoo dhaabtan goote. fakkaatee yoo hin kun deemati kadamaachuu አይቀንስም ከኪሳችሁ ነው የሚቀንሰው። Deemaa birrii keessan itti naqaa kenna hin qabnu wallahi fixanneera. Hin qabu anama waan tokko inni tokko darbuu hin danda'u. Asli koo wal sirreessaa deemuu wayya. Akka shaqqalleedha hin kennine nu rabbashtan osoo amma nu rabbashuu baatanii yoo waan motora tokko lama shaqqallee bara dhahidhee kenninaaf ililli wal guurree leenchisini kenna bara. Maaloo Oromoo sana xalaa malee bar nuti baankii keessaa birrii hin qabnu ililli wal guurree leenchisini kennina Oromoo keessanii. Asana xiroo mandee. Laa ilaaha illallah. Dhiisi bakka asli ati dhiisi reebi. Miira Amma maal goone jettan daqiiqaa walakkaa ta'u daqiiqaa walakkaa kana dhaqnee haa laallu. Ijumallee hin taatu. Asirraanis gahee ta'u jiru. Sabboona siimee bar hin cufuun siin jee mar mana kiyya. Yoo namni Sabboona kam? ijaatti isin baay'ee malee yoo namni ija laaffise asirra nama ba'uu barbaaddan. Kan ammoo isin hin hayyamu waan. Hayi. Mee hundi keessanuu irraa deemaan cha'u nagayatti isinin kabajaa isinin jaaladha. Nagayatti baqa wal agarraa. Indee. Daqiiqaa 45 tafee. 40. Bakka deema hundi keessan alii bira maal asii gootan? Deema makii cufi atillee maal? Raachuu cufi atillee. Cufa zigu. Sheer sheer goona Miiliyaana dhaqee. tokkotu barbaachisa. Bakka ati 500,000 kennan 500,000 kenna. Eessaan Cufi fidee waa malaaxa. 10,000? Deem deem cufi Hamza. Baay'ee birra na al diinak malaaxa. Hai. Maal ta'e? Ani bar diktaatarummaa kanaatu naan taane baran. Hai maal diktaatar namarratti taata qoy asli. Maal ta'e? Yaa obboleessa. Asli wallahi asliin sirrii jiru. Oromoon aslii maraachitanii jirta warabbii. Asliin akkuma lafaa kee nama danfuu eegani maal ta'eeti? Yaa obboleessa. Yaa malaaxicha keenya wallaahi Hamzaa keenya sirriin jiru asli xiqqishoo miira keessa waan jiruuf natti fakkaata. Yaa malaaxicha kiyyeessa. Wallahi. Oh, jireenya. Aduh, muciyyoo. Yaa malaaxicha keenya. Yaa Raachuyyee baaneetiti walitti deebina wayyo xiqqishoo baaneetiti mee maaltu deemaa jira xoorannati deemu jiru laalleeti walitti deebina. Live irra baana ni baatamu ni teessani. Bakka ni kan baana miti. Ee baaneetiti hin turu deequma takka laa deeqaa 2 3 laalleetuma ol deebina amma. Esh.